te gurbaate ol kaate dum gatte jechu na raati dem je diit gize di tala fa darbe fuude gacci ci har ka saati mi rasi la man kana la jete har kala man ol kabe ramure morma morma ko gize ramure dala kana ci ci jete jechu ho gana no lan gafti of di gafti shi khala fuude ci gafti jetto dezol ma ban tula ha daroy tunanje sibila har ka qaba soda tetan isni gaman amanni gubatu kunnatti guyya gode achi gallalu sibila har ka isa jira himbeku ga akakanati awe ka tarkarati gabufate demani soda de mana khas olgara gale hula ifitti ofe hogan hula ifitti ofe enni kalachi khute mana mu kyaghi yato ga enni vidaka be muddame hori mana jira hori sanire gamana gafik hogan mana gafik gana mana garega ibiddinu gube natti qabse sayya alman ki yanatti qabse sina annama gudda odanjiu natti qabse san ibidd mu kyaghi ya mana wattati dati dufehuno gurba bule sa khabe sani wajin bule mana inni bule dufani yamani nabira da barsani haro san bira tuna rajjezan akan jirun qaba ga garan ki yebo qelame jira hiriya isa halalu nan arga qarraqa ta kiyi wallale wa ta ka ga inna radi anya da su dugu wallale akat da gar to hanan jira hono dara ta akko manne ki yi dara ta ilmon ki yi duta sani nan dara ta ta ifi akkan ke ta jirun pe anumatti dhufani halkan nama biroo guuranii hagatuu deemani mana kiyya duuba dabarsan hogganan gabbahee laalu anis si qabneetisi ajjiifna janii natti horeen mana duraa seene hoggaan mana duraa seene ibiddu manatti tarrisan isi ajjiifna gabba jane hoggaan an diide natti rassa ulaa alaarrassaa natti deebise ibidda natti shideega hogganan asin mana firraa ure tungura fudhadhee mana gama birootin ure achiinis asmuusi natti as deefise qawwe hoggaa saningaa na ajjeesan jee qooshaa tokko qorii buudheefirra gombie ibidda keessa taa'e han ibiddii manne hundi citeen irra dhume hulaan ishidame asii gadiin na shidame gaa qooshaan asii ol hanqasan qooshaa fi qoriin na xiqqo na baase ani hoggaan ibiddiin irra dhume hulaan shidame kaye qooshaan sunii fi qoriin irra shidame kayeetiin utaalee qawwee naana dhawan jee hoggaan garbahu lukkuun torba nabiratti dhukkise dhoohee jen iddeeman keessumattuu naannawa baddannoo arbaa guugguu calanqoo watarqeellam galamsoo laangey kurfaa callee fi roonii jedhamanitti namoonni baay'een mormi gorra'amee mancaan qalamanii gara hallayyaatti gatamaniiru ummata oromoo manni isaa qabeenya qabu waliin irratti ibiddaan daaraa ta'ee fi jireenya suukkanneessaadhaaf saaxilame arguun mudannoo guyyaa guyyaa ta'ee ture humnaan of bira dhaabbachuun humnaan kaayyoo ofii tarkaanfachiisuun mirga uumamaa mirga dhaloota haarisuun ummata haala suukkanneessaa ta'een fixeef sababni dhiyeessaa tures deeggartoota dhaabbata dimokiraataa ummata oromooti nafxanyaadhaa fi basaastota kan jedhu ture aanaa baroodaatti daa'immanii fi dubartoonni gara jabummaadhaan billaa mormi isaanii gorra'ameen miseensotaa fi deeggaraa dhaaba kamii ta'anii tilatam daa'imman hamaa fi gaarii adda baasanii hin beekne waa'ee abaa'oo wanti beekan jiraata laata dhaabbanni dimokiraatawaa ummata oromoo akkasumas addawaawin dhimmoonni hundee adeemsa bilchinaa fi obsa qabuun sagalee uummataatiin hiikoo akka argatan watabajjii 14 bara 1984 qophii isaanii xumuranii yoommuu qophaa'an daandii nagaa fi jeequmsaa waliin makaa kan dhufe abaa'oon filannoodhaaf guyyoonni lama yommuu hafan filannoodhaaf kan hin dorgomne ta'uu ifaan labse. Jalqabumarraa gocha isaa fi jecha isaa walitti araarfachuu kan dadhabee fi kanumaan uummata biratti fudhatama kan dhabu ta'uu kan hubate abaa'oon waajjirri koo cufame miseensonni koo hidhaman hojii siyaasaa gaggeessuu hin dandeenye jechuudhaan sababa dhugummaa hin qabneen hojii burjaajessuus gaggeessaa ture inni kan haa jedhu malee filannoon hin hafne iddoowwan muraasaatiin ala guutuu oromiyaatti filannoon haala nagaatiin gaggeeffame dhaabaantummaa uummataa qabu ta'uusaa jecha qofaan odoo hin taane gochaanis kan mirkaneesse dhaabbata dimokiraataa uummata oromoo sagalee uummataatiin filannoo injifate akkuma harreen erganan du'e jette sana abaa'oon karaa nagaa fi dimokiraasiitiin dorgomanii moo'uun iyyakka jechuudhaan daandii nagaa irra
humna fayyadamuun filmaata gaarii akka ta'e labse. Buuraalee misoomaa fi iddoowwan bashannanaa uummataa barbadeessuun dhiiga lammiiwwan nagaa lolaasuun tooftaa qabsoo filatamaa godheetti hufe. Karaa magaalaa Hawaasaatti nu oofanii baabura irra nu bobbaasanii baaburaan dhaawaa jedhanii baabura dhoonee uummataa fi meeshaa keessatti gubnee jiru. Horii namaatiis horii jaataa fidanii fuudhan irra saamnee jiru. Horuun maaltu hin dhageeffamte? Dhugaa bilisummaan jangaa dhageeffamte kaalee lafaantis shamarran dhiiraa dhalaa lafaa kaan. Dhiiraa dhalaa lafaa kaan yeroo sun kaan gaama hidhannoo sun kannan hidhanne dhufne gaara wajjibuune. Gaa wajjibuune gaa gochee inni dalagu hundaas gaa boolatii kaanii nu qaraasisu boolatii kaakaatisaa kana dhiis gaa waa'ee karaa qabsoo itti fufuu malee waan biraa kan nu qaraasisu qabu jechuu. Gaa nama farra qabsoota nyaatis qalaa minjaa ijoollee shawaa oromoo ta dhufte gartuu qalaa sinjaa nastanyaa jiraan ijoollee shawaa keessaaf ijoollee shawaa gabaabbatee jechuu abaa keessatti. Ka galee haadhatii yaallaale jeegantu biyyoo bira dhaquuf deemtaa jee ni qalaa. Haadhaaf ilmoo wal yoo haati boocheef ilmoo duratti ajjeese haadha maraacha. Kanaaf haadha hoo haadha abbaa keenyarraas nu fageesse amma haati xiyyaa garuu amma duwasee asin naayiman abbaa keenya hargeessatti hin dhabee duwaysaa. Qabsoo sirna darbuu kuffisuudhaaf taasifame keessatti ga'ee kana jedhamu kan hin qabne abaa'uun haala mijaa'aa karaa nagaatiin uumameef itti fayyadamuun sagalee uummataatiin abboomuu hin barbaanne. Jalqaba mootummaa ce'umsaa irraa eegalee eenyummaan isaa ifa kan ba'e abaa'oon gocha isaatiin uummanni ijaaf gurra dhoowwee fudhatama yommuu dhabsiisu ulfiiguu dadhabnaan akkuma jedhamutti ergan ifa ba'ee jechuudhaan ergamaa fi dhimma raawwachiisaa mootummaa Shaabiyaa ta'e. Hooggantoonni addichaas bakkatti dhokatan baargamarraa dhufuudhaan humnoota farreen nagaa cinaa hiriiruudhaan uummanni gocha farrummaaf akka saaxilamu bal'inaan socho'aa tureera. Hiriyaan wal hin amanne laga ceetu hunda irratti wal kakachiifte akkuma jedhamutti gaggeessitoonni addichaas addaan faca'uudhaaf yeroon fudhanne. Garaagarummaan abaa'uun waliin jiru akkuma jirutti ta'ee haala waliin hojjechuu danda'amu irrattis mari'achuudhaaf yaaliin baay'ee taasifameera. Jalqabuma sababa quubsaa malee jeequmsa kan filate abaa'oon gaaffii dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoos ta'ee adda waawii fudhachuun faayidaa uummata Oromoof qabu madaaluudhaan waliin hojjechuudhaaf eeyyamoo hin taane. Humnoonni adda addaa walitti nu fiduudhaan mariin adda addaa yeroo adda addaa godhamee jira. Kan biraa fuuti anumti tanan keessatti hirmaatti mariin jarman irratti yeroo sadiif godhamee jira. Yeroo sadiif hoo godhamu wanni yaalii godhame wanni gara keenyaan dhiyaatu haala dimokiraatatu jira. Nageenya jira, seeran jira. Dhaabbilee dhaabni ilaalcha kamiyyuu qabu karaa nagaatiin qabsaa'uu hin danda'a. Kanaaf ammaan booda waraanaan adeemsisuu hin dhaati ifatti uummataaf ibsa. Waraana urufatti bittinneessitan kana immoo sassaabaati nagaan galchaa. Kana godhaati karaa nagaatiin biyyatti galaatan jedhu ture. Karaa nagaatiin biyyatti galaati biyya keessatti kaayyoo keessan uummata barsiisa dhumarratti filannoo uummataatiin murtee uummataa argattan jedhu ture. Kana fudhachuudhaaf hin qophoofne hin milkoofne. Dhaabawwan karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf qabsoo nagaa fi dimokiraasii fudhachuudhaaf qophii waan hin taaneef kun hojiirra hedduun waliin hafee jira. Carraaqqiin dhaabbanni dimokiraatii uummata Oromoo godhe hedduu hojiirraan waliin hafee jira. Hojiirraan waliin hafee duwwaa hedduu hin ta'in abaa'oon dhaaba siyaasaa ta'uun isaa hafaa irra caalaa isaa dhaabbata ashkara diinni Itoophiyaa hundi bitee ergatu sadarkaa ta'utti gadi bu'e. Dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo abaa'oon alatti dhaabbilee maqaa uummata Oromootiin hundaa'anii turan sadii waliin walii galtee waliin hojjechuu taasisaa tureera. Isaanis adda bilisummaa Islaamummaa Oromoo, tokkummaa uummata Oromoo fi Oromoo Abboodha. Dhaabbileen kun walii galtee kabajuun carraa isaanii murtii uummataaf laatanii hojjechaa turaniiru. Dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo paartiiwwan siyaasaa biroo waliin mariin taasisu hundi faayidaa uummata Oromoo eegsisuu irratti kan bu'uureffateedha. Uummata mirgisaa eegamee eenyummaa fi sabummaa isaa kabajame
ummata misoom guddina agarsiis iyyummaa keessaa bahe biyyaa fi naannoo sirni dimokiraasiitti ijaarame qabaachuu akka qabu mul'ata keenya san guyyaa duraati. Dhaabbati Dimokiraatawaa Uummata Oromoo sirna dargee kuffisuudhaaf qabsoo gara kuteenya gaafatu sadarkaa boonsaadhaan aarsaa kafalee dhugoomse. Barri qawwee ka'anii biyya misoomsuudhaaf itti socho'an immoo yeroon isaa amma lakkoofsi miseensaa adeemsaan dabalaa deeme. Golli leenjii taaxaq dargiin kufaatii biyyattiitiif nama itti leenjisu yeroo kanattis leenjii dhabuu baatus qabiyyeen leenjii bara kanaa garuu jijjiirameera. Dhaabbati Dimokiraatawaa Uummata Oromoo miseensota haaraa ofitti make sagantaa siyaasaa faayidaa uummata cunqurfamaa ittiin eegsisu asitti barsiise leenjii loltummaas ni dabalata. Yeroon kun yeroo dhaabbati Dimokiraatawaa Uummata Oromoof cimsuudhaaf gara sadarkaa biraatti itti ce'uu eegaledha. Qabsoo dirree nageenyaa milkeessuudhaaf kutattummaan dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo ifaan yoo mul'ates waltajjii jijjiirama keessatti falliidhumaa ana qofa miti jedhee hin keenye. Murteen kan uummataa ta'u gaafa qabsoo hidhannoo eegale irraa kaase mamii malee kaa'ate. Boqonnaa jijjiirametti osoo hin seeniniin durattis dhimmoota walitti nu fidan ilaalchisuudhaan wajjiin haa hojjannuu jedhee wayitaa mareedhaaf of qopheessettis yoo ta'e deebiin adda bilisummaa Oromoo irraa dhufe ani kan dursee ijaarame osoo jiru kana yaaduun keessa nu dogoggoraa barbaaddan facaati akka dhuunfaatti nu jala seenaa kan jedhu ture. Akeeki dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo adeemsaan cimaa deemus bar 1984 89 fi bar 1993 rakkoo sadarkaa adda addaatti ibsamutu isa mudate. Rakkoolee kana furmaata itti barbaaduudhaaf waltajjiin olaanaan dhaabbatichaa yaa'iidha. Yaa'iin jalqabaas dhimmoota yeroo sana bu'uura taasifate haala qabatamaa qorachuudhaan kallattii qabsoo kaatee xumurame. Amma waa'ee nageenyaa kaasuudhaan waa'ee dimokiraasii duwwaa kaasuudhaan qabsaa'uun akka dhaadannoottis dhaadannoo yeroo waan ta'u nutti hin fakkaatu. Dhaadannoon fedhii uummataatii wajjin hin deema. Dhaabni siyaasaa tokko immoo dhaadannoo kaasee ittiin qabsaa'aa ture keessaa kamtu deebii argate kamtu deebiin arganne fedhiin uummata tokkoo amma maalirra jira maalirratti hundeeffamuun nurra jiraata qabsoo keenya irratti injifannoon gurguddaan arganne kamii kan nu hafu immoo kamii jedhee gadi qabee ilaaluutu irra jiraata. Injifannoo sana katabsiisuudhaaf deebisuutu irra jiraata sanyii waltajjii yaa'ii keenyaa kanarratti dhimma gurguddaa kaa'utu irra jiraata. Walumaa galatti gaggabaabsamee yeroo ilaalamu karaa siyaasaas karaa dinagdees ciminaaf dadhabina keenya darbe gadi qabee kan ilaalle qabsoo boriitiif immoo kan nu qopheessu onni qabsoo haaraa kan qabsaa'ota keenya gubbaa kaasee amma gajjallaatti uumee jechuun hin danda'ama. Yaa'iin torban kana gaggeeffamaa ture. Murteeleen yaa'ii hojiirra wayita oolan rakkoo cimaatu quunname. Yeroo kana yaa'iin itti aanu taa'amuudhaaf beellamni ture seera eeggatee hin deemne. Yaa'ii lammaffaa kan keessummeessite jiraattonni magaalaa naqamte
hiriira baanii keessummoota simatan. Yaa'ichi murtee jajjaboo akka dabarsu eegama. Akka milkaa'us jiraattonni hawwanii jiru. Waggootii kurnan darban keessumattuu yaa'ii dhaabbatummaa tokkoffaas yaa'ii waan hin geggeeffamneef sochii uummataatiif dhaabbata keenya keessatti deemsisaa turre qorannee rakkoolee addaan baasuu muuxannoo argachuudhaaf kanarraas ka'uudhaan sarsiimoo qixa qabsootiif qajeelfamoota adda addaa murteessuuf waan barbaachiseef. Dhimmi lammaffaaf kanaa waliin wal qabatu inni kan biraa immoo haala dhaabbanni keenya yeroo ammaa keessatti argamudha. Kunis sirna siyaasaa amma deemsisaa jiru irratti ilaalcha qulqulluu dhabuu balaa sirnaa kanaa kan ta'an dhibbummaa farra dimokiraasiif rakkoo malaammattummaa mootummaa dhaabbata keenyaan gaggeeffamu keessatti mul'achuu isaati. Yeroo ammaa rakkoo kana furuudhaaf maalummaa sirnichaa hubachiisuuf waltajjiiwwan bal'aan sochiiwwan hedduun gaggeeffamaa jiru. Gara fuulduraattis ni gaggeeffamu. Yaa'ii dhaabbatummaa lammaffaan kunis rakkoowwan kanarratti qabsoon deemsifamu cimee akka itti fufu gochuudhaaf humna cimaa waan ta'uuf yaa'icha yeroo ammaa kana gaggeessuun barbaachisaa qofaa osoo hin ta'e dhimma murteessaadhas. Yaa'iin kun dhimmoota jajjaboo hedduu kaasee mari'ate. Hundaa ol sirna ijaaramu ilaalchisuudhaan miseensota dhaabbatichaa biratti hubannaan ifaa fi ga'aa ta'e hin turre. Hayyoota ofirraa fageessuunis akkuma kanaaf bal'ina qabaayyu. Ga'ee dureeyyiin dhuunfaa misooma keessatti qaban karaa hubachuutiinis hanqinni ture guddaadha. Maxxantummaan malaammaltummaan dagaaganii olaantummaa warraaqsa dimookiraasii irratti gufuu guddaa yeroo turanidha. Nuyi tattilamne ifatti kaayyoon keenya siyaasaa kanaan, kaayyoon keenya dinagdee kanaan, kaayyoon keenya tan hawaasummaa kanaan guddina ariifachiisaa fiduudhaaf hojjenna. Guddina baadiyyaa fi qotee bulaa giddu galeessa godhate guddina ariifachiisaa fiduudhaaf hojjenna. Dimokiraasii hundee qabeessa fi dimokiraasii sirna dimokiraasii bal'aa ijaaruudhaaf hojjenna jenneetti tasfilatan. Ummatichi immoo kana qabadhaati, taayisaa qabadhaati, kana hojiirra naa oolchaa, kanan barbaada jedhee nu filateera. Yaa ta'u malee mootummaa taayisaa mootummaa qabne kan dinagdee ariifachiisaa ittiin ijaaruudhaaf dimokiraasii hundee qabeessa fi bal'aa kanatti dagaagu gochuudhaaf meeshaa godhannee ittiin fayyadamna. Yaa'iin haaromsaan booda ta'ame kun rakkoolee jajjaboo adda baafate furmaatas kaatee kallattii qabsoo fuula duraa murteesseera. Yaa'ii kanarratti keessummoonni taajjabdummaadhaan affeeramanis qooda fudhatanii turan. Hanqina hooggansaa ture sirreessuudhaaf jechas lakkoofsi miseensota koree giddu galeessaas haalaan dabaleera. Ulaagaalee kaaman kan guutanii fi sadarkaa barnootaatiinis yoo ta'e gara boqonnaa wayyaatti yeroo itti ce'amedha. Yaa'ii kanaan. Yaa'iin sadaffaa sitti ta'anii taa'ame. Haala qabatamaa yeroo sanaa bu'uura taasifatee adeemsa ture qoratee kallattii xiyyeeffannoo bifa walfakkaatuun kaa'e. Inni arfaffaas akkuma kana sadarkaa qabsoo irra gaame gara boqonnaa haarawaatti karaa ceesisuun danda'amu irratti bal'inaan mari'ate. Murtii adda addaas dabarseera. Xiyyeeffannoon yaa'ilee arfanii waliigalaan hiikoo mataa isaanii fi bu'uura ta'ee qabu. Yaa'iin duraa hundeessaa yaa'iin dhaaba keenya hundeessa. Sagantaa dhaaba keenyaa kan seerummaa qabsiise, sagantaa seeraa dhaaba keenyaa kan godhe, dambii dhaaba keenyaa dambii seerummaa kan godhe, qabsoo tooftaa qabsoo keenyaa kan murteessee fi toora ittiin deemnu kan mirkaneesse waan ta'eef
yaa kenya tandura kam tilalu ndandama abata demokrasi mu ammato oromo tan alechuuda akadabat abata akadew tangod ittanse tan nufe bishoftu da hala hara qomsa ke satti dalatesan akamti demo akagabnu akamti ojechu akagabnu guddina yeroo saniitifi qabsoosun tan barbaade wajin walitti qabame tan murteesse san booda tan dhufe haromsa yaa'i haromsa booda dhufe haromsi keenya dhaaba keenya irratti jijjiirama bu'uuraa taasise jijjiirama bu'uuraa karam akka deemnu sirna akkamii akka ijaaru sirna akkamii ijaaru akka qabnu iftooma guutuu taasise toora keenya tan sirreessefi adeemsa keenya tan karaa qabsiisedha. Dhaabbatti Dimokiraatawaa Uummata Oromoo rakkoolee adda addaa isa qunnaman hiikaa of haaressee cimee ba'uudhaaf qabsoo itti fufe. Miseensoti isaa lakkoofsaanis ta'ee qulqullina amantaa akeekaatiin dabalaa adeeme. Waltajjileen konfiransii adda addaas haala yeroo irratti fuulleeffachuudhaan gumaachi guddaa qabu. Keessattuu dargaggoota gara dhaabbatichaatti karaa makuutiin karaa dheeraa tarkaanfachuun danda'ame jira adeemsaan. Kunis bu'aa murtee yaa'ilee yeroo adda addaatti taa'amaniiti. Rakkoo dargaggootaa fi dubartoota karaa dinagdee fi hawaasummaatiin qaban hiikuudhaaf Gurmaa'uu Caalaa furmaati biraan jiru. Leegiin dargaggootaa fi dubartoota kan dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoos kaayyoo warraaqsa dimokiraasii bu'uureeffatee hundaa'aniiru. Tokkichummaan humna dubartoonni liigii kana jalatti hiriiran tokko tokkoon yookaan faffaca'anii qabsaa'uudha. Humna isaanii tokko godhatan rakkoo tokko waan qabaniif rakkoon isaanii sun ni hiikamaadha. Inni guddaan bu'aa inni qabu maalinni dubartoonni bal'aan gaaffii hedduu qabu rakkoo hedduu qabu rakkoon dubartootaaf gaaffiin sun immoo deebi'uu kan danda'u qixa ijaarameen yoo kaasaniidha. Kanaaf ijaaramuun isaanii gaaffiin isaanii deebii argatee rakkoon isaan qaban hundeerraan furmaata akka argatu taasisa. Kun immoo kan danda'amu toora warraaqsa dimokiraasii qofaan waan ta'eef kaayyoo kana qabatanii yoo qabsa'an yeroo gabaabaa gidduutti rakkoon hawaasa keenyaa maxxantummaan dinagdee dubartoota irra jiru hin hiikama jennee yaanna. Dhaabbatti Dimokiraatawaa Uummata Oromoo hirmaannaa fi fayyadamtummaan dubartootaa qixa hundaan daran akka cimuuf xiyyeeffannaa kennee hojjechuu irratti argama. Sadarkaa hoggansaa caasaa adda addaa irrattis hirmaannaan dubartootaa kun akka gabbatuuf hojjeteera cimseessitti fufaa jira. Waltajjiilee dhaabaa konfiransii fi yaa'ii irrattis yoo ta'e qooda fudhannaan kun akka jabaatuu fi akka gabbatu ejjennoo keessa deebii hin qabneen qabsaa jira. Itti gaafatamtummaa sadarkaa adda addaa irratti argamu irrattis hirmaannaa fi bu'aan hojii keessatti madaalamanii dubartoonni galmeessaa jiranis abdachiisaadha. Cunqursitoota fonqolchuudhaaf qabsoon dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo rakkoo mudatan hedduu keessa darbe as ga'e kaayyoo haqaa qaba waan ta'eef mo'ateera. Erga dargiin kufee booda immoo namoonni salphaan ta'an even konkolaataa fi meeshaa keenya qabatanii tan abbootti galan jiru. Nama lama sadii hedduun ta'een nama dhibbaa lakkaa'u abdii kutatanii. Yeroo tokko tokko dhaabni kun dhiphummaa fi maxxantummaa ture rakkoo keessaatii fi rakkoo alaatiif. Miseensota kumaan lakkaa'aman irra gara dhibbaatti yeroon gadi bu'e baay'een isaa itti dukkanaa'ee karaa kanaa mittannu caalu karaa kana hidhee hoode xinnaan hafasuun immoo uummata qabatanii injifannoodhaan darbuun akka danda'amu laaluudhaan injifannoodhaan tan darban har'a geenyee hoolaal hundaa ol kaayyoo sirrii murteessaa ta'uusa. Kaayyoo sirrii qabachuun murteessaa ta'uusa. Lakkoofsaa ol qabsaa'ota kaayyoo san qabatanii hamma dhumaatti wareegamuudhaaf qophaa'an dhaabni kun qabaachuusa. Uummata immoo calqaba irraa kaasee jabaadhaa karaa san isin qabattantu nu baasa jedhee nu deeggaru jiraachuun isa kun walitti dabalameeti har'a injifannoo
gugudda fi dhaabni keenya sadarkaa irra ga'e kana kan geenye manni keenyas nageenya irraa argate misooma fi bulchiisa gaarii irraa argachaa jiru kana irra kan ga'e kana irraa ka'uudhaan. Ammas qabsoon faayidaa ummataa eegsisuudhaaf taasifamu yeroo kamiyyuu caalaatti cimee itti fufa. Adeemsa kana keessatti immoo mudaan hin dhabamu. Har'as rakkoolee adda baasanii furmaata kaanii kutattummaadhaan socho'uu gaafata. Kanaafis dhaabbati dimokiraatawaa ummata Oromoo har'as kutattummaadhaan qabsaa'a. Thank you.